Kudina jimatu webi midanyata Amerikani sufi omisha kamadi biyala terguf so chinta sifa majiru jajjabe sato mume minister Ethiopia Durrani Obbo Hailemariam Dessalegn ibsan. Jili mume minister Ethiopia Durrani Obbo Hailemariam Dessalegn indurfam hoji misoma kamadi jallisi kudina jimana didoti hojata majiru dawata nijrum. Mume minister Durrani Obbo Hailemariam Dessalegn otuman webi midanyata Amerikani sufi kamadi biyala galu hambisu tiye fannan hoja chaka jiru ibsani so chi misoma kamadi jallisi bona godina jimma ke sati gagge famajiru tiye fanna motumman qabate hojjecha jiru galma gauf malabada adina jal qabame cheum sagari akate sdubatani jiru ehe transformational no malet bebega bemeherim jimma inde tebalew yesinde mirt amrito beza mitawoq akabi alneberem kun jijjirama maburati kana jechuun jimmi oomisha bunaatiinis ta'e kan gannaatiin naannoo qamadii oomishee beekamu miti. Amma garuu oomishni qamadii jallisii asitti argine waan addaati. Kana qofa miti ruuzii isa akka kilaastaraan oomishaa jiran nan beeka. Innis hojii gaariidha. Hojii kanarratti dargaggootaa fi dubartoota kan hirmaachisu ta'uun ammoo rakkoo hojii dhabdummaa hiikuuf gumaacha gaarii ta'aa jira. Sagantaa maaddii guutuu akka naannoo Oromiyaatti akkaanan si'eessuuf natti kennames godina Jimmaa keessatti hojiirra ooluu jalqabuusaas hubadheera. Daawwannaa kanarratti bulchaan bulchiinsa godina Jimmaa obbo Tijjaaniin Nasira Kaibsanitti. Dhimmi kun dhimma ulfaataa godina Jimmaa buna biyya alatti ergaa abukaadoo jalqabneera muuzii jalqabnaadha. Bunaan beekamna malee qamadiin beekna. Kanaafi akka godina kanaatti jechaadha oomishallee miiliyoonii 8.5 argannaadha. Kun qabatamas waan ta'eef. Sana keessaa ammoo akka godina keenyaatti qamadii kumtaala miiliyoonii 1 biyya alaatti erginaadha. Biyya alaatti sharafa qamadiin erginaa. Bunas abukaadoo si rabbiin gargaara. Uummata Jimmaa misooma barbaadu jaalala kabaja hammachuu beeku nageenya isaa harka mirgaatiin qabachuun harka bitaatiin misooma isaa qabate yeroo ammaa keessatti raawwiin keenya kan kana fakkaatu ta'uu isaati. Bulchaan aanaa didoo obbo Fadluu Zaakir aanaa didoo keessatti bal'inaan qamadii jallisiidhaan misooma akka jirus dubbatanii jiru. Hektaara 25,800 raawwanneeti kan jiru. Keessumaayyuu milkaa'ina bara kanaatiin adda godha kan jennu bara kana jechuudha ekspoortiidhaaf. Naannoo akka aanaa kan keenyaatti naannoo kumtaala 200 ekspoortii goonanneeti jechuudha kan korofanne jiru. Abbaa warraa naannoo nama 38 maasii jiraarratti kan baay'isaa jiru. Kanaafi kan adda godhu keessumaayyuu bara kana carraa hojii dargaggootaaf uumeeti kan jiru jechuudha. Misooma jallisiitiin naannoo dargaggoota 160 dubartoota dhiira 90 dubartoota 70 waliigala nama 160 carraa hojii uumeeti kan jiru jechuudha. Qonnaan bultoonni aanaa didoo qamadii jallisiidhaan misoomsaa jiran muuxannoo baroota darban keessatti hojjetaniin bara kanas cimsanii hojicha itti fufuu isaanii dubbatanii jiru. Qamadiin bara kana facaafne bareechee sadarkaa guddaa garuma fuulduraatti illee ifa guddaa nuu qaba bareechee. Eegasii midhaan kana biyya qaraatii rakkannee barbaannee binnee jiraa ittiin jiraataa jirra. Amma alhamdulillah rabbi ilaalamiin mootummaan keenya baay'ee guddisnee galateeffannaa nu gargaaree amma facaafannee inni kitaara qabu kakootti lafa kitaara tokkoon qabaa. Facaafadhee amma haramadhee qajeelfataan jira amma baay'ee gara fuulduraatti itti gammannee jirra.